Hojii baruu fi barsiisuu keessatti manneen barnootaa mijataa ta'uun sirna baruu fi barsiisuu si'eessa. Manni barnootaa sadarkaa tokkoffaa darbaa bara 1978 kan hundeeffame yoo ta'u, erga hundeeffamee yeroo jalqabaatiif bara kan haaromfameera. Manni barumsaa kun barattoota rakkoo guddaaf saaxilaa kan ture ta'us, maatiin barattoota mana barnootaa darbaa yaadachiisaniiru. Yeroo dheeraa waan tajaajilaa tureef, jijjigee baay'ee suphuufillee rakkisaa kan ta'u tureeyyuu. Ilbiisni addaallee ijoollee bakka baratu seenee nu rakkisaa ture turuu isaati. Haa ta'u malee immoo mootummaan rakkoo kana hubachuudhaan egaa amma mana barumsaa bu'uura boruu ta'e gumaata caffeetumaa nu kennuudhaan manni bareedan kun ijaaramee asitti argamuu isaatiin gammachuu guddaatu nutti dhagahama jechuudha. Mana barumsaa keenya keessa caccaba isaa keessa darbee amma kitaabolii keessa bofti looyetoo daamti keenya rifachaa ture. Bofti keessa yaa qorqoorroon keenya caccabaa ture. Qorqoorroon caccabaa bofti keessa yaa'ee achi keessa daamti keenya bananaa ture. Yeroo mootummaa lasillaasee dhaabbateedha. Amma jijjiiduu keessa teenya baran. Ijoollumti keenyallee barara jigdee jijjiiduudha. Amma ammoo iyyuu garuu ija keenya iyyuu harma kana umriin keenya dubbatee beeku doonan baradhee baay'ee dasneedha. Natti tolee na hawwata. Kootaa baradhaa'edha. Barattoonni mana barumsaa darbaa haareffamuu mana barnootaa isaanitti gammadu himuudhaan hanqina kitaabaa fi teessoo isaan mudataa jiru akka furamuuf gaafataniiru. Mana barumsaa akkanatti bareechee mana barumsaa nu ijaarameera. Kun baay'ee baxxaamitti wanta nama gammachiisudha. Kanarraan immoo hanqinoonni adda addaas baay'eetu keessa jira. Hanqinoonni osoo manni barumsaa kun akkaatti ijaaramee jiru hin argama. Manni barumsaa akkaatti ijaarameeru meeshaaleen barnootaa hundi waa'ee meeshaalee deeggarsi barnootaa kan guutee miti. Manni barumsaa kana keessa xiqqoo rakkina teessoo fi rakkina kitaabaa qabna. Innis nu doonuuf sirraa ta'ee shaggaadha. Manni laaluu hunduu bareeda. Garuu kana keessatti hanqina barsiisan ni jira. Fakkeenyaaf amma barsiisan tokko tokko nu seena yookaan nu seenu. Kazaa isa keessatti baay'ee rakkanaa. Kazaa immoo kitaabni namni sanqat ni jira. Bakka bu'aan dura bu'aa mana barnootaa darbaa barsiisaa Zawudee Girmaa baay'inni barattootaa fi dhiyeessii meeshaalee barnootaa wal madaaluu dhiisuu isaatiin hanqinni jiraachuu dubbatu. Amma laabiraatooriin dareewwan haaraa kana keessatti qophaa'ee jira. Laabiraariinis laabiraatooriinis meeshaalee guutamuu qofii qabu. Hin guutamneef kunillee akka nuus hir'atudha. Inni taanu hanqina barsiisaadhaanillee wal qabate. Barsiisaan akkaataa barbaadameen. Gosa barumsa kutaa 5-8 amma taate haa jiraatu malee keessattuu kutaa 1-4 gosa barumsa ittiin eebbifame ittiin leenjisaniin barsiisuu irratti rakkootu jira jechaadha. Kanaaf barsiisanillee akkaataa gosa barumsa ittiin eebbifame saniin fi hanqinni barsiisan bakka naannoo barattoota 100 fi 90 jiru kana keessatti yoo barsiisan tokko to'atee firii barattootaa jijjiirama barattootaa irratti fiduun rakkoo waan ta'eef isaanillee bakka lamatti sheerii godhanii akkaataa barattoota kan. Itti barsiisaan deeggaruu irratti hanqina barsiisaa guddaatu jira waan ta'eef inni kun oduu nuuf fayyee waan jedhu waan hin kaasu. Kantiibaan magaalaa darbaa obbo Mogas Girmaa manni barnootaa kun hawaasa hirmaachisuudhaan baajata birrii 1,31,000,000 walitti qabameen piroojektii caffee tumaatiin hojjetameera jedhan. Gaafiin uummata kanaa gaafii bal'aa ture sana deebisuudhaaf baajata 1,31,000,000 akka magaalaa kanaatti mootummaan hirmaannaa uummataatiin uummata hirmaachisuudhaan manni barumsaa kun kana fakkaatu ijaarame akkaataa kanaan. Bifa bareedaa ta'e kanaan guyyaa gabaabaa keessatti karaa qulqullina qabuun jalqabamee xumuramuu danda'ee jira. Kuni uummanni galata guddaa qabaa fi. Itti gaafatamaan waajjira barnootaa aanaa sulultaa obbo Isheetu Siyyum rakkoo barsiisotaa fi kitaabilee mudateef sababni hanqina baajataa ta'uu himuudhaan rakkoolee kana furuudhaaf hojjetaa jirra jedhan. Hanqina baajataatirra kan ka'e hanqina barsiisaa guddaa qabna jechuudha akka aanaatti. Aanaan keenya baay'ee bal'aadha. Mana barumsaa 75 qabna. Barsiisaa gara 800 qabna garuu sanuma nuu hin guunne baay'inni barattoota keenyaa gara 1,492 taniif istaandardiidhaan guutuudha hanqina baajataatirraa kan ka'e guutuu hin dandeenye kan kitaabaa rakkoon kitaabaa akkuma waliigala oromiyaatti kaarkulamii haaraan jijjiiramaatti jijjiira saniif bara kana rakkoodha bara dhufurraa kaasee kaarkulamii haaraa kanaan hin qophaa kan jedhu naannoon qabateera. Nus waltajjii adda addaa irratti gaafii kana dhiyeessaa turre bara dhufurraa hin furama amantaa jedhu qabna jechuudha.